Ana Adabarga Badia Mogor Kesati Kesore Sayokin Parki Kanfakatukuni Manabarnotati Manabarnota Kanamo Alote Grev Jet E Kan Burese Warshasiminto Mogori Warshasiminto Mogor Manabarnota Olmada Mani Hanga Kopaina Tibarsisukana Ilmano Jetuta Warshasiminto Mogorifi Hawasana Notif Baraku Sagal Sagaltami Sadi Akalakov Saicho Beati Jechuda Kanijare Manni barnoota community enterprise siminto mogor jeda mukuni hanga barakumal mafi saditti abummansa kanu warsha siminto mogor ture ato male barakumal maf sadi egale maqam mana barnoota jijjirame abummansas namota murasan unfatame jechun nanno kanatti murmi jaba kasas ge guyawe men mana barnoota kanada kelle sau murmi kanatin barnonni addanchite jira Dugada Bernon Hinjuro, Beratoni Akuma Argin Dre Jirani, Sabani Isa Gafi Mena Berumsa Tifi Akasmas Martin Kenya Le Yerobaye Mena Berumsa Kanati de Debiani Gafa Chajranifi, Bersoni Kenya State Baratoni Kenya Nutile Debalate Chut Agafi Nutik Avnutujrasure, Enis Wagasa Date Waga, Mani Berumsakuni Kanigal Baraku Sagal Sagal Tamisa Dita, Anga Berakuma Lamasa Diti, Mani Berumsakuni Kani Warshati, Makan Satisi, Mena Berum. Sa community mugarsiminto jeda me be kamati ture hatawti male bara kuma la masadi ti maqani saji jirate mana barumsa community kan jedu ti jirame to ture inni kunis immo maqan mana barumsicha yokin abba mana barumsicha abban qabiye mana barumsicha wani imbe kamne baratoni stay barsisoni mana barumsa kenya hanga abban mana barumsicha kanabe kamuti baranu da baratoni si barsisoni le barsisnu yade awan qabani fe barno tarda addan kunne tirachu Malefaka warsha najala manni barnoota kuni bawun barbaachisee fi kaayyoosa beekuuf jecha baay'ee dhamaaniiru sababni isaa warsha kana jala gaafa bawu waa'ee duuti tirrata waa baay'ee barbaada manni barumsaa kuni galii kan inni argachuu danda'u manni barnoota kuni warsha kanarraa akka ta'e hundumti keenya hin beekna hawaasni naannoo ni beeka hojjetaanillee ni beeka kanarraan kan ka'e yoo warsha kana jala ba'e Mana berusaha kun kelain serat tafinna lah tu je curan bayat abah ni tu rani bersihon nilai kore ijaran ni kore kun bayro edu mana murti edu abatani malak asani terre wah edu basani asani usang kosanne namun itu umfan kabinya ummata akamin kara imalen umfatu kanjeru ijo dubi ti jeru bersihon ni mana bernota kana abu ma mana bernota kenya wanimbe kamera agamas gafi teh kanjeru Kesat tu mau agotan sedihkan daripada kesat, mana bernota kun, kabinnya hawasa, kabinnya umat anu tayo sojuru, hawasa anus, umat anus, akata tahu kamu tidak jalan juru, kuna ammo abad abu sarati kan lupa, okeynya, abah mana berusaha kena katur, warshan seminto mugar rasota ejuru, warshan seminto mugar, ammo warshan kena diversi, namu tak umfa. Namota umfa maka nama sadditi wajra biro hak aromi arati iya ma ba fatani bara dawasa na kisa hakni hak akami dabi wanjruti berzi zan kenya kana garati bate huji namo bun so jecha ture jara namo nikun nui raga kupsa kamna akata kore kana kisa ti sema chudan namo nikun maka anisani kame malaturan kata ni juru eru kasu nidan dama sini filekenu nidan dama Ya tahu tiga ru, namun ni kun jelkaba intention insani malu. Mana bernota kan malif. Warshas minto mugar rati, akamit tifu datang kanjaru. Wanto ta bayi tuju. Pakai nyap seri kun biya kabdi, biya kana keset. Kabenyi motumma, okin kabenyi hawasa toko. Kam motumma ta yoso juru, garak ama berat to gadar. Seri privatization jera mujur. Seri kanatin. Wanto ni tau malan, seron ni gutamu malan, merti gutaman itu. Gara nama umfati taruk abu turat. Wanita kosong delegami, eh kena kisah, syirang kofa, kabinnya awasa kena, kabinnya umat ana no kena, kabinnya mutuma kan tekan, namun ni sedih on gorani mata sanitin kambul cantosa raga kusa wang kabinuti, kena awas ni sebeke mutuma ni sekarang ubi kuam berbani. Top management tir amma goda tercura, ni abba mana barum saka naim benu, arra kan emosi ni wajim berbani. Jadi manajemen itu kan, warshani, bulcis warsha kan, ayat cut. Kumala garsi sa,
qaama sana wajjin taane hojjechuu isaanii implikeet godha jechuudha. Kun akka nuyi gaaffii kana keessa seennee kana caalaa gaafannu nu godha. Amma yoo ilaalte hojjettoonni amma nami saddeettan kun jechuudha warshaa kana hatanii kan jiran isaanii amma nuyi akka barsiisotaatti akka barattootaatti maal jennaa hattoota isaan mana barnootaa kan hin hatan haq godhani. Otuu leegaalii isaanitti darbe ta'e nus leegaalii wanti ta'u uummataafis hin ta'a barsiisotaafis hin ta'a institushinii kanaaf hin ta'a wanti ta'e hin jiru. Ijoollee isaanii yoo ilaalte nama saddeettan kana har'a as hin jiran barattoota tokko arguu hin dandeessu. Mana barnoota hana jedhamu Finfinnee jiru keessatti top school irra jedhaman achitti ijoollee isaanii barsiifataa jiru. Faayidaa isaanii argatan immoo asirraan namooti kun maali jettee na gaafachuu dandeessa. Faayidaa isaanii argatan shakkii qabnurraa jechuudha. Ergama qabu. Manni barnootaa kun yoo cufame, manni barnootaa kun yoo bade kan asitti barsiifatu 75% hojjettoota warshaa kanaadha. Ijoollee isaan barsiifatu taana ijoollee isaa barsiifachuuf ta'a. Zeen gadhiisee deema manni barumsaa kun cufamna. Warshaan kun hin cufamaa jechuudha. Gaafas magaalaan keessa jiraannu kuni galiin ishee maal akka ta'u beenna. Magaalaan kun illee baduu geessi jechuudha. Kanaaf mishinii durumaa qabu, ergaa durumaa qabu namooti kun. Ergaan kun akka raawwatuuf jechuudha. Mana barsiifatu tokkosee irraa jechuudha. Barsiisota isaa wajjin 2023 calqabe jechuudha. Amma manni barumsaa kuni nuyi annu qaxare warshaa mugare. Kan amma qaxara fixirriin koo warshaa mugare. Mana barumsaa kanaa mitan dhuunfaa kanaa mitan na qaxare. Anna qaxaree dabarsee eenyumna laate mana abbaa warra dhuunfanaan nama 80 kenna irratti waldaan mana barumsaa san nufii godhatanii jechuudha. Amma waggaa isaaniitti dabarsee na laatu wanni inni na laate hin jiru. Qaxarriin koo anna qaxaree ana mugaree garuu fuudheetuma urufumatti itti nu kenna boodumatti jechaadha mana barumsaa qabeenya mootummaa barsiisota iddoo kana keessa jiran. Ammana tajaajiltanii kanatu siin ga'aa kanatu siin kennamaa firree hin jenne fuudhee urufatti nu gatame. Inuma iyyanna erga waggaa 80 inuma iyyina mana barumsaa sinuma dhaabna wanni nu dhufe hin jiru abbaa irree waan ta'aniif isaan asumatti gadi nu qabanii asumatti. Manni barumsaa kuni gara duraan kan mootummaa ture gara mootummaatii gara dhuunfatitti akkaataan inni nama tokkotti yookaan garee tokkotti ittiin darbee seera qabeessaa mooti. Abbootiin qabeenyaa jedhamanii namoonni tuqaman kunis amma barra dhiyoo kana kunu isaayyuu hin beekne. Gaaf tokko bakka nagaanii nu dubbisanii hin beekne. Maqaan maalidhaa waamamu? Mugar Community. Mana barnootaa Mugar Community jedhama. Community kana eenyutu gaggeessa? Hin beekne. Nu eenyutu nu hoogganna? Boordiidha. Boordi suni eenyutu bakka isaan buufate? Warshaatu bakka isaan buufate? Waan lamatu jira kana keessa kan ol dha'u. Tokkoffaa mana barumsaa kana kan nuyi kallattiidhaan beeknee hin bulcha jenneetoo isaaf itti gaafatamummaa keenya calaqqisiifnu boordii warshaan kun bakka buuse. Kan lafa jalaan dhageenyu garuu namoota manni barumsaa kun kan isaaniiti jedhame nuyi haala isaa akkaataa ittiin hin beekne isaanitti darbeen. Hoogganamaa isaantu mana barumsaa kanaaf eeyyama baafateetu gaggeessuu danda'a kan jedhu dhiyoo kana barra. Qaamni olii dhufe jechuudha. Sadarkaa ministeeraatti dhufee hojjettoota warshaa gaafa haasofsiisu mana barnootaa kana hin dandeessu taanaan akka duriitti deebisaati bulcha. Hin dandeessan taanaan immoo wanta gochuu malaatti deemaati uummata wajjin barsiisota wajjin godhaa dhaqa jedhama kennee fi deeme garuu isaan kana hin barbaadan. Wanta isa dhibu jechuudha nuti. Barsiisota soorama irratti jechuudha. Sooroma kaffaluu irratti barsiisota gosa sadiitu jira. Sooromii keenya kan galu iddoo tokko ta'uu qaba. Barsiisaan sooromisaa kan mootummaa galu jira. Barsiisaan sooromisaa kan dhuunfaa galu jira. Barsiisaan immoo sooromisaa lafa inni galu hin beekne jira. Amma fakkeenyaaf sooromii koo lafa inni galu hin beeku. Taaksiin mootummaadhaaf kaffalaa jiru nama dhuunfaa harka galaa jira ta'e eessa akka inni galaa jiru hin beeknu. Waraqaama eenyummaa illee barsiisota kana sampil yoo fuutanii ilaaltan amma kaan waraqaa eenyummaa hin qabu kaan immoo sabara durii qabaa kan warshaa kaan immoo boodana kan kennametu jira jechuudha. Dhalaan illee akkas kan namooti saddeettan kun kan isaan bakka buufatan nami jiraas kan inni dhalaa kenneef jira
kan siraskajini talake nevjira kawarsha cemento enterprise talake nevjira yote na tena talagosa shantu jira ichu talake chari gosa shantu jira diversity kasigara gruma kasitu jira qabeyni mana barnota kana gutun kan mawarsha cemento mogor yotau minda barsiso mana barnota le kan kaffalu warsha duma cemento mogori minda kanu kaffalu warsha duma kanada maqaini tinu kaffalu garu maqajeru ta kanati nu kaffal wonishina jaayu kesati wonni tokko gibra mutum madam ni kaffal barsisa miti awas ni kamu gibra wan kaffalu bek tajajila awasuma babalisu kanin kana fakkata nitif wa mar nu universiti ne barata ke har gibri kenya kamutum madaf kaffal bakanti nu bek ogaja kesat gibra ga ditin kaffal kardi ta kankabwa barsison ni kanin kani sakasu qacarri mana barumsa kana lalatele erubra yobarbad qacarri mana barumsa kana lamasadi afur kanjur ka warshan qacarejira kanamni dunfa qacarejira kan community mugar qacarejira kanoji adem sisan qacarejira trasgaji warshas ni qacara directoris qacaru danda warshani simo kan qacarejira kuna ammo walittiqaba metu rakole harra arragenye kanatif sababata ani juro minda garu abumma dan kanu kafala jiru warsha du wagal warra mana barnota kana maqawfitin dunfatan keessa oganot warsha siminto mogor keessa tergamu director mana barnota qopaina community enterprise siminto mogor barsisa dassalen gamachu warri saddetan mana barnota kana dunfatan namu oso bakkaisanin busin biro haqa oromia demani mana barnota kana maqawfitin galme sisanjanan abbat of dandes is a gona hojjeta kale se qacarre kana privatize gona community tijijira kanjeru qamuti yartu no li masani no li galani walda community kanjeru yetti akani biro aka akani galmen kun maqasani din photography sani kenani manni barnota kun maqa community din garasani takkaninanni fatugula wani sin din kugeza yojirade abata biro aqamuna kani warsha kanarrati garasani tinanne sani maqan kan community ti namot register gudan kun namo sadde takkan namadunfa namoti kun enyum bakkabune da nikamwati bakkabune jira nikan warsha bakkabune jira nikan mo hojjeta bakkabune jira garu bakkabu insa sani dim na furadda mana barnota kana na furdana geggesa maqako tina kaggoda kan jire ummati rattili hasai takkalle dokumenti takkalle jira kunun dumto gar gasi maqan kun kales mana barnota mugal community cemento enterprise yedamin diba matre mana barnota community mugal yeda ofi masan injijiranille maqagan enyunille marizin qamni marifiz matenge yatauga wangochun dandaun jiru yetti ke sawa masin betaniga nama sahar ka era qabusi dursa gasini gala mungana dubaddo yero sana kesa wa baaye no jetama cemento wa baaye o jetawa ni sindiku kesa o jirate cemento na ku mana yaruti barota yartu fula dura wa gutta o jetatu kana kana ni manni barno legality inzani nam sadde tan gun register gura amma manni barno ta gun namota kana sadde tin bega isani mode bisani bordi unde sine jirani boarding desen makasani register gulani boarding deraje kama mana barnota kana geggesulle akuma jenna oji geggesa jenna saskaje jenna director ta ulana jenna ofi masayina masayin gulani budget hunduma kan dando basin hunduma akuma kaleisa ugar simdo makangaru enenyut ugar community yo wanto ko to ko debine ilalle mojjetaati wanjela hirate injiru mindan barbaaji zuma kafala majira
hal jiru ta jira garu barsiisan kanini baaye barsiisan istay hojjetan kanini baaye hal harra jiru kun legal ta e nadem yota e kana gidduti wan to kod abate e nyura mega fatam jalaw abate kalesa wagenya di hojjetan kun hojjeta da abata ugarsi mindo enterprise ire turata jinu ga ta wonnim tisani kun ille kanini kafalamu kara motumma kalatti motumma harra private is gurani kara privatization agency ne kakkana kafalam amma eger bor amma tu idome to koge ugarsi mindo nguni one before legal tena danjiru jara kana wajinin harra har kala fajara na kafalu yumale dabe harra sras ke jinni oji oji gesa na chira jiru kun kalesa har yogu bi kana osano be kana yu maalif kafalta attamittin kafalta legality kam kap de kafalta leo tinjiran yodabe hojjitan harra dibba olitti lakkamu kun maatisa hojjinin wan adar rakku adar umza be kamal kanaf maal furmata argatu manibar nota kuni nuti kan nuti bennu hojjeta mugarsin minto enterprise kacarin kenye kana fera kenye maleti kanisin gesitani dokan register gothani documentin kenye le documenti worshipcha kesature managal me worshipcha kesature pakenya ti ban documenti wogga something wogga ridama olitin dajajile abatan itin ojjecha ture sana kesati fide ufe worship minto tigen harre enyu arkaje mugal community ana karkaje wada documentin itin wahedun senan namalle baba yenitin namichi hoji gegesani akabul jinsatte de erosana sankacharan ani documenti nam hojjeta dabata legally murtofne fude o farkan kaw im fudu mun yedu namichi kan hoji rariya mani sindiko gesawe namicha bulchinsa godani sanka antujir addan akiti documenti kana warsha siminto arkati kana jeto ta kana fudi ti gara kana ti galme sani fudi dabar si qabiti nyere qabzi si ana galme ga shiti nyere no ana jeto jo jaroti kun ojeta abata motumati harramo bi falle gali do kana ti jir privatization agency ti wa murtai to kotun jiratin en fudu an jere namicha kana si elemento ko ajajetti basani si esa faratu jirarian mani singesan itigafataman bulchin safi finance mana barnota community enterprise siminto mogor obu ayal dajane wanti ba yen mana barnota kana warsharu masiminto mogor fana walqabata jedan obu fannon qabun bpr nerga ojira ole kuma lama fi sadi o kana fur rajal qabe akka maqafi akka ala mai tijru kana takki daram me tofi kara kana ndi majru information qaba gutu matgaru kana debsuf yero sawanan turefu yero shafana kasto jinwa matre injerefu kana ra detail wantan jinga gafi kana kara kalatti andebsu daf na diba garu kanenyut kanjeto ni dura warshaw jinin jira wanto ni sabaye fakenyaf bakuba gartu mi shalina sitla kawo mankun kan inventory godam warshadan wanto ta dadda ma kan wi indaratis kara dadda tin wanto ni dufankun budget ni begudasa kara warshatin dufa sandra dukoma budget ni dukoma jeda kara sanin arganna kanenyut kan jeduf more of ka warshana tfaka barsiisonni sababa rakkoo abbummaa mana barnootaa kanaa faayidaan argataa turre nutti hir'atee jedhu. Abbaan qabeenyaa nama biraa mindaanan kaffalu warshaa. Qarshii mootummaati nama dhuunfatii kaffalaa jira jechuudha. Seerri hin jiru biyya irra natti fakkaatu. Iddoo seerri jiraate qarshii mootummaa eenyumtuu kaasee eenyudhaan kan. Barsiisan as keessa jiru kun barsiisonni baay'een alaa koottaa astu caala. Jedhaniitoo waamamanii beeksisaa waamamanii namoota baay'eetu dhufees anirree duraan dursee jettan qatarame sittim warshaattan qatara. Warshaadhaa gaafa na fidan maayedha manni barumsaas warshaanis tokkichuma guddinaa achi dhaqeetan na fidanas. Dhufee oduman barsiisaa jiru booda warshaa fi manni barumsaa hojiisaa tokkoo miti
warsha siminto omisha adda bahu qabaayda maalif kana ta tajaajila kennina miti nama omishna miti siminto omishu baanne kan tajaajila kennimmo manni yaala sin qabdu miti nu mana yaalati maana adda taane yenne manni yaala kun was laalu dandeessu manni yaala kun ammas warshuma bulchaar nuun garu mana barum sichaammo adda baas isaano fittika si galera nus tajaajila kenne manni yaala maal kenne tajaajina ma yaala miti nus immo jolle ujjata barsiisa jir maali fadda taane yenne gaaba amma seeratti de seerri maayid mana barum sachaa ka goote godi ujjata garu ujjata keetin adda baasun qabdu ede enni garu addaannu baase abbaayirree waan ta'aniif seerumaani seerrachi nu murteessa sanirree seeran nuun adeemsifne nuun kenninee nuun laanne akkasumatti cufanii teechisan yeroo darbe atis beektaanis beeka akka arraa kanatti ani akkanatti dubbachuu hin danda'u yeroo san odoo ta'e waaqafan galata galcha ifa ba'eetoo miidiyaan kun dhufe rakkina keenya rakkina uummata kanaa rakkina naannoo kanaa arguusaatiif waaqan galata galcha baay'ee boonye barsiisota baay'ee boo'ee harka isaanii waaqatti qabanii iddoo kana gadhiisanii deema mana barumsaati waamanii fidanitti abbaa fe'aa deemu abbaa fe'aa hojjetu gaafa jedhan bu'aniit kaanii deema kanaafuu har'a manni barumsaa kun ammas abbaan qabu abbaan itti barbaadamu. Amma wanni guddaan sodaatamu namoonni gurguddoon maqaan isaanii dhaamuu hin qabne kan as keessa jiran jiru maqaan isaanii akka hin dhaamneetu barbaadamu hattuudhaan hattuu jedha kan jedhe bara. Bara barri fide kanatti immoo fayyadamuun hirii hawaasa kanaati. Nuyi ammas hattuu baanneen jiraannu. Ebelu hattuudha jenneetu dubbanna. Hattuun sun immoo maqaa dhaamuu hin qabu nama keenya jedhee kan irra lolu jira. Nuyi humna hin qabnu loluudha. Humni isaa kan hawaasaati, kan keenya, hanbarataati, hawwalii galaati. Qaamni mootummaa maal akkasii godhuu barbaada? Tokkoof tokko abbaa qabeenyaa mana kanaa akka beekamu barbaada. Abbaa qabeenyaa san erga banree booda teenyee waliin haasofne. Namni mana shaayii qabu manni shaayii kun kiyyaa jedheetu nama qacara. Nuyi abbaa isaan beennu mana kana keessa hojjechaa jirra. Jaarsummaa dadhabe. Jaarsummaa eenyu? Jaarsummaa warshaa kanaa. Warshaan kun kan gurgureessa kan jaarsummaa nuu dhufu isa. Nuyi jaarsummaa isaanii waammanne kan nutti dhufan isaan. Saniifuu hawaasni naannoo mootummaan wanni nuu beekuu qabu. Nuyi fedhii barsiisuu tokko dhabnee osoo hin taane gaaffiin uummata kanaa gaaffiin hawaasa naannoo gaaffiin barataa gaaffiin barsiisaa deebii argatu jenneetu kan qabsoo kanatti seenu. Barsiisonni barattoonnii fi maatiin barattootaa mana barnootaa kana gaaf tokko warshaan simintoo Mogor dhimmi isaanan ilaallatu yoo jedhee qilleensa irratti hafuusaatu nu yaaddeessaa jedhan. Amma gaa biiroo haqaatti maal ta'an nu jirri kun manni barnootaa kun reejistar ta'eera. Maqaa eenyuutiin? Maqaa waldaa Mogor Community'tiin. Miseensi waldaa kanaa nama meeqa? Galmeewwan sana nama saddeet. Egaa waraqati seera qabeessattiin jedha. Waan isinitti nu jira gaafa. Qabeenya uummataati. Yookiin qabeenya warshaati. Kan biyyaati. Dhuma irratti waa kana sakatta'uudhaan koorporeeshiniin dhimma kana akka koreen ijaaramu godhee. Ammas deebisee immoo koree kana keessatti anaan akka namni tokkootti dubbii kana nama soorxaawwatu godhu godheena kaa'anii dubbii kana qoranne. Ergasii booddeedha namni saddeettan kun kan isaan baraman waan isin keessaa yoo jiraatu. Kemikaal koorporeeshinii kan Mogor Simintoon jalatti bulu. Egaa jarri kun egaa hin baraman waggaa saddeetii himannoo. Ergii dubbiin isaa qoratamuutti ka'e waggaama kana booddee maal haa ta'uutti ta'e gaama dubbii saasinii gabaabsuudhaaf jarri warri abbaa qabeenyaati jedhan kun tarii dantaa addaadhaaf jedhallee kan jedhu baay'ee sammuu keenya keessa hin jiru garuu qaamuma manajimentii ture sana gammachiisuudhaaf jecha hojii illee galii akkasii hojjetan. Garuu seera isaanii irratti xalaa ittiin jijjiiran sana keessatti piraayiveetaayizeeshin eejensii hojiirra ooshinee bajursiisota kana gara dhuunfaatti jijjiirreera jedhu. Seera piraayiveetaayizeeshin eejensii qaamni mootummaa tokko yeroo piraayiveetaayiz ta'u maal ta'uu qabu waa baay'een eegamuufii qaba. Isaan kana hundumaa goonee jijjiirreerra
jenarot wal talasan oromia timirti biro tibaresan geza ergasi bodde argan kana bodde ane me waye jara kana satawu waye hala juru dokumenti biro haqati argan ne jenne korensin oldu ka danne wani sin de ko kesa jirat korensin oldu ka danne me dokumenti bugar community nu kenna ilalu barbanna sagattau barbanna mugar simminto ti ergamne chemical corporation ti ergamne jenne gafat e nyu faisine rani nu gafat ani maga gonittim simbe nu nanjira mati ke zagan no kawe to koje simbe nu tinjira horre ol duka kan corporation ke sara keje kujeta kan bakabu era keje sinimbe mare maga ange zangana ke sanjiru why document kana se why manavar no ta kana gafachun dandesan kani sin gafachu dandesan yo sera murtae duwa yo serri rakonto kolalate serri kana godu jede jara kana ratte murtae isin wachu dandenya ra kana fe murto seran ala enyu wae mana barnota kana mugar simintori ze chemical corporation ise enyu gafachun dandu jara kana sadde tamale okay devine mumarian niga anne corporation ittimne ergi jara kana saddetan male nammi gafachun dandau tae abba mana barnota kana isan kan garu legally kan urisa dudadu banu tibennu kan mugar siminto ti documenting kan ibsu kanaf mani barnota kun kan mugar siminto enterprise ti jari kun gar malaysia la kesegala niru akajalla te gori ne report gori report gar se gara fula kula shankau parisi ne tikinne kumarati maltu te e gatau e qama orsha kana tidebe corporation in amma kit office ati osse tokko tokko qamni kana kesejiru tokko tokko kan kesejira wanjira ni osseju yala ni akuma makansa ni kanin kan barbadan jiru immediately man barno ta kun minister barno ta tikinne mko kan jidani ille ijinno matasani qabani makansani ille okkanno limkani dai mana minister barno ta tikinne mo turako qabamiti ya to mane legal basis kami qabate ti kanini kanin tikinne mo danda advantage ni har adna warsha hojjeta ti fi warsha kana ke najiru jin mal sam mamti lalameti muda kami lalameti jeduga kunjerame bodde hojjetani sirratti olingalle qamni hojjeta bakabu yeleke olingalle hojige gesan warsha kunis ay we can solve the problem administrative wise dire adems administration eti problem ikana hinigna itadenne warsha ti hojjeto hojje qamni hojjeta bakabu wanda hi ka jire gam corporation ni mode bise hi kudan desu yede ergasi wode koren abati amasiratti debi edebi edubi kana ilale mistera barno tajili si hasani ru jenna orikan orika kanatti biranna kan hasani ru malgona kan jidu mode bi holi galam jarri sadde tankun abumman zani kale sa sera ala abumman jara kana hanga isani rahim bunet wai mana barno ta kan bachu nenne yedam nanni barnota kun anko dijetani register gotani tu ofra gusa jenne gafanna kala gegesa warsha obokalu awama mani gafin kuna diatu obokalu diate obokalu nawama akasan ofra gusa ngora kan kanana ala wai formata mana barnota kana kenu ndande anjir murretto ligalle hoji gegesa warsha simento mugar akatasa ga halli tokko tokko jarri lewa mun ni jiru angi tokko korenzino le gaudi sudan ina sa mari sinana ba itadi mama jiru kan ratta ma le detail anis ta gafata ta wudan da bar gafin kun anas ga laila alla to ante ifu akkana jide to akkana ma debi debi su titti debi su ndan da
مالف عنيس أدساني لبون دندو أكما كومنيتي كنا من برم ساكا يستو كوجتوت أكد أمفاتي تانيس غافي كي يتاو مالاكولي غافي نسان غافة ترمانتيف داوتوت أورميا ميديا نيتورك دوبي أبوما من برنوتا كومنيتي انتربرايزي سيمينتو مغوري والقبط إررتي كوبين كوبيسيني كانوما وانوالين تورتانيف غلطوما